Tole, egaa har'a viidiyoo xiqqoo ishee kana jechuudha daqiiqaa 3 kan hin caalle waraabuudhaaf kanan dirqamee fi toora miidiyaa hawaasaa FB irratti wantoota deddeemaa jiran tokko tokko ilaaleetanii innis akkuma beekamu addunyaa dhugaadhaan boodaati. Dhugaadhaan boodaa jechuun namni sobee jechuudha. Dhugaa utuu isin qabdanuu jechuudha. Dhugaa keessan balleessuudhaaf namoonni sobarra deddeebi'anii isin irratti kireet godhanii dhugaa keessan dhoksuu jechuudha. Gaafan taa ilaalu sobaan dubbiin kireet ta'ee dhugaa kiyya dhoksuudhaaf deemamu argeetanii haala sanaa namoota hordoftoota tokko ispeeshaalii hooggansa sadarkaadhaan jiru kanan baay'ee kabaju jechuudha. Akka naaf hubatanuuf barbaadeetan jechuudha. Kanaaf haala leenjii kominikeetoroota rogeeyyoota miidiyaa kan kominikeetara siyaasaa irratti torban darbe kana fudhataa turre jechuudha baatutti achirratti haasa'e kana magaalaa mattuu maqaa balleessee jecha jedhu narratti kireet godhanii wanti narratti odeeffamaa jiru sana ilaalchisiisan iyyuu akkasiin na hubattanu barbaada. Inni maaloodha ani duraan dursee jechuudha namootaan baay'ee kabaju hooggansa kiyya sadarkaadhaan jiranuuf ispeeshaalii hoogganaa bulchaa aanaa keenya waajjira paartii koree hojii raawwachiiftu jeneraalii waliigala kan aanaa keenyaatii fi kan godinaa baay'eedhaan kabaja. Isaaniif jechayyuu waybee dubbachuudhaa fi yeroo baay'ee jechuudha luugamamaa jechuudha. Yaa ta'uti anarratti akka isin hubattanu kanan barbaadu an nama siyaasa beekee waan dubbatu beekee waan dubbachuu hin qabnes beeku akkan ta'e kana hubattanudha. Maaltu ture addatti maqaa magaalaa mattuudha kanan balleessan jiru ajandaa leenjii keenya wal qabate kan booda maal gochuudha qabaatamaa haalli jiru maal fakkaataa hanqinniif ciminni keenya maaloodha kan jedhu irratti waan jiru jechuudha fakkeenya kaasee wanta akkasii sirratuu qabaa waan jedhuun iyyuu kaase jechuudha. An kana irratti maqaa namaas maqaa maaliis jechuudha dhahuudhaa fi hin feene fakkeenyaaf ani fi namoonni na fakkaatan kan giddugaleessa godhannee qabsoomnu nama utuu hin taane paartiidhaaf paartii qofa. An paartii kiyyaaf malee hoogganaa tokkoof yookaanis immoo itti gaafatamaa tokkoo fi miti kanan qabsaa'u jechuudha. Umurii isaa tursuudhaan miti kanan qabsaa'u jechuudha. Gaafa inni sirriitti hin hojjenne paartiidhuma koo huffisaa jira jechuudha. Gaafa inni sirriitti hojjetu biraaboo jabaadhu jedhee kanan jajjabeessuu fi paartiidhuma koo deeggara jabeessaadhaadhaafi jechuudha namni kun. Kanaaf an namootni dhiibbaa geessisuu danda'anu namoonni hojii miidiyaa irratti sirriitti hojjechuu danda'anu dogoggora hojjetanii dhiifamuu fi qaba malee alatti dhiibamuu hin qabanii yaada jedhuun iyyuu kaasee fakkeenyaaf maqaa dha'ee yoobsan jedheetan maqaa dha'ee eessa yoobsan jennaan magaalaa mattuuti kan jedhuun jechuudha. Kun magaalaa namni aanaa mattuu tokko magaalaa mattuu maqaa balleesse waan ta'eef tasuma isaa waliin fudhatu. Viidiyoo kanarra jechuudha yaada gabaabaa duwwaatu dhiyeessuu danda'ama waan ta'eef ammas deebi'eetan kutaa lammaffaa isaa isinii waraaba.